deemtee leenca ግማታሞች፣ ውሾች። Ijoollee Harargee amma no Aslii wajjin jettiin gisee nama biraa wajjin ta'u. Dhalataa Harargee ta'e no Aslii wajjin hin ta'u. Ka Arsillee, ka Baalellee, isin ka Wallaggallee, ka Jimmallee. Kunniin gisee borshoo quufee quufee hudduu jara kaanaa quban qabu leenca gadhiisa. Kadhattu kanatti jetta mee giiftaruma shawaa jabaa qabu tokko fidi ililli maayyuu kanaa kennu. ውሾች። Ijoollee Harargeetiif ijoollee Arsii kana ka giiftii naa kennaa oolu. Suma dhugaa yoo dubbanne suma dhugaa Rabbi yoo dubbanne ግማታሞች ምን አባት አመጣላችሁ? ሁዱ ሀሬ seeni shawaa kee fudhadhu seeni hudduu harree ምን አደርግልኛል? ምን አባት አመጣለሁ? ምንም አታመጣም። ግማታሞች። እሺ nama giiftiin quuxamu miti. Abbaan fedhe giiftii ofii hudduu keessa kaasuu danda'a. Amantii tiyya leencaa fi ililleen hin jijjiiru. Alqayyaram. Wallaahi alqayyaram. Amantii tiyya nama giiftiin qayyaru miti. Si galee tap tapii kee copy linkii kee dhiisuu dandeetta. Sa'a kanarra ammarraa dhiisuu dandeetta. Hin jijjiiru. Waan tokkoon amantii tiyya jijjiiru homa tokkoon homa ምንም ነገር በምንም ነገር አልቀይርም። ተረጋጉ። Ani ka itti amanu dhugaan dhugaa qofa. Kiyya naa kabaju, keessii kabaju. ከሰኒ ራፌ ምንም ነገር በምንም አልቀይርም። በምንም ነገር አልቀይርም። Homa takka. Asliin dhiifama nu haa gaafatu. Deem Rabbiin dhiifama gaafadhu dura. Rabbi wasii dhiise an maal rakkoo qaba akka kiyya. Mana kiyyan diine ba. Mana jireenyaa kiyyan diine ba. Ka diide mana kiyyaa miti ba. Mana Rabbi diide. Ka cirte Qur'aana Rabbiiti. No. Ka mancaafte qabeenya kiyyaa miti. No. Ka abbaa kiyyaati miti. Ka zarii kiyyaati miti. Ka ganda kiyyaati miti. Shillaan caaffarri uummata kan goona. Jara yoomaan goona. Isa. Isa. Waan takka. Are you understand? Right. Finfinneen lafa tuulamaati jetti yaa. Finfinneen lafa tuulamaati jetti bulii shan achi keessaa hin qabdu miskiina. Na dhibaan warra akkas jedhu faan na dhiba. Finfinneen lafa tuulamaati. Finfinneen lafa tuulamaati. Maa yoo akkas taate bar Su'uudiin lafa Oromooti bar. Ka isin hoxxee takka Finfinnee keessaa hin qabne Finfinnee bar akka gandaatti horatti jettan ka isin afaan Finfinnee lafa tuulamaati guddaa fi xiqqaan keessa jiru hoxxee takka keessaa hin qabne zabanyoota. Akkas taanaan Su'uudiin barta Jimmaati. Abbaan Jifaar masjiida fi hoteela keessaa qaba bar isin caalaa jechuudha. Masjiida tokkoo fi hoteela keessaa qaba. ግማታሞች ragaa wajjin akkatti na amansiisaa be afaan tokko qofa arraba malee. Arabnii fi Silxeen lafa tuulamaa irratti hudduun dhiqatu. Ka osoo hudduun dhiqatin beeta kiristaana isin wajjin seenee tuulama irraa isin buqqisee Harargee Arsii Baaretti isin galche bar Miniliki malee Islaamaa miti ግማታሞች. Seenaan beeytanii isin qoradhaa deematin. Ka osoo hudduun dhiqatin lafa tuulamaa irraa abboota fi haawwota keessan fannisee Harargetti, Baaletti, Arsitti, Jimmatti isin baqachiise Miniliki malee nu miti, Aslii miti. Maal ija Minilik ilaaltanii ilaaltan warra Minilik jala shurshuraa ilmaan Minilikii zagadaa gumaatamuchi. Isa waan akkasii. Isa ani በጣም ጊዜ waa siin jedhu hattuu kadhattuu ምናምን miti, ragaa irratti hundaa'e sitti hima. Warra dhageeffatu guutuun hin amanaa jechuudha. Haa arabsitu dhiisa, beekamu irra kennu haa dhageeffatani. Nuu miti. Sheemidha waan akkasii hin jedhina. Sheemi. Fooqii tokko ka Oromoo mee as fidaa isinii jedhe Finfinnee keessa. Lafa kee jechuun ka mana irraa qabdu, ka irraa qotattu, ka irraa daldalattu, ka irraa nyaattu, ka kireeffattee irra galtu, zabanyaa taatee keessa galtu no keetti miti. Maal akkas taanaan bar Kaayiroon kiyya jechuudha bar kunoo kireeffadhee keessa galaara. Inde ati ganama gurgurattee guyyaa xajjiin dhugaa ooltee galgala gilee sakarriin sirraa bade ganama kaatee na saaman qeerraa na buqqisan jetta. Ani miskiinni Finfinneen ta Oromooti jedhee gabbayee sii du'aa bahe gimaataamochi yoo qabsollee nutti namni wasakna aldiinek kana dhugaan. Inde maali isin uummanni harreen kunniin uummanni galata hin beekne sheemiin kan osuma asliin irra balleessayyuu sheemiin isin qabuu qaba. Obboloota keessan ka Arsii ka maqaa Finfinneetiin du'a, obboleeta keessan ka Baaletti hidhatan ka maqaa Finfinneetiin du'a, ka Harargee ka maqaa Finfinneetiin du'an saalfattanii wallaalaa ganda sanii bahe kabajuu qabdu. Meeqa keessattu ganda keenya jira. Arsii keessaa lafa qabaateti baqatee bara akkati mana madaamitti galtee ruuza quufte kana ganda isaatirraa buqqisanii baqatee nu keessa galee quufee abbaa qabeenyaa ta'ee jiraataa jira. Wasakna aldiinik ushaa. Maali tokkummaa bada akkasa bada jinni bada wal dhoggadhaa isinitti himeera. Takka Arsiin baqateetiin ganda namaatti galee hin beeku. Takka jinni baqatee ganda namaatti galee hin beeku. Takka Harargeen baqatee ganda namaatti galee hin beeku. Isin warri baqattaniitiin olii gadi godaanaa turtan uf beektan wal dhogaa wasakochi. Kutaa 11 keessa kutaan 11 kutaan 10 baqatee hin beeku. Maa baqattan isin? Wasak afaan bantee irra gabbaate. Harargee baqatee dhagarre, Arsii baqatee dhagarre, Baalee baqatee dhagarre, Walloo baqatee dhagarre, Ilaalaa lolarra jira, Jimmaa baqatee dhagarre, Gujii baqatee dhagarre, Baalee baqatee dhagarre. Kutaan takkittiin tun akkamitti akka qabaa ganna dhiisaa jetti. Ximbaataamochi. Maal jechuu barbaaddaniiti? Eenyu waan taataniiti isin? Maal isin? Ammallee isinitti maala? Hin dhaabbattan isin iddoo asii dhiifama si gaafataa miti, kottu dhiifama gaafadhu, kottu dhiifama na gaafadhu. Giiftarri ganda keessanii sababa argatee nadhoo jalaa na tumama. Ishin waan biraa miti. Dur irraa akka isin jibbisan hin beekan. Ijoolleen ganda keessanii qabaatta taanan jechuudha. No problem. Kanaaf warroonni masjiidni diigamuun isin quuqe, quraanni quuqamuun isin quuqe, share walii godha. Iddoon share qofaa miti, walii bilbila koottaa baay'adhaa diina garaa godha. Naani isinii galee haasayaan mataa isin ho'isa, isin immootu akkaawunti kiyya gubuun harka uf ho'isa. Defense ummata Islaamaatiif sagalee ta'ee akkaawuntii miti jira. Inde carroomuudha bara. Masjiida Rabbiitii lubbuu dhabuun carroomuudha bara. Quraana Rabbiitii lubbuu ta'e dhabuun carroomuudha bara. Aneen kun badii baay'ee qabaa bara. Sababaa waan masjiida Rabbii dubbadheef, sababaa waan quraana Rabbii dubbadheef akkaawuntii kiyyaa miti lubbuun kiyya yoo baate jechuudha. Lubbuun kiyya yoo baate I am so happy. Ka jaannataati bar. Eeggadhe isinitti hime bar. Ani dargaggeessa jaannataa ta'uu barbaada. Akkaawuntii kiyyaa miti du'uu barbaada. Andiin kiyyaaf wallaahi billaahi tallaahi. አስረግጬ ምነግራችሁት መሞት ፈልጋለሁ። Dilii hedduu qaba bar. Nama arrabsaa ture bar. Nama wal abaaraa ture bar. Inde waa'ee poolitikaa kanaan xiqqaa guddaa xiqqeessaa ture bar. Sababaa keessan sheekota keenya, qeesota keenya xiqqeessaa turre bar. Yoo Rabbiin san hunda naa dhiisee sababaa kanaan na fudhate, I am so happy. Kolfaan du'a bar. Siniqqaa kolfaa du'aan yoo dhuftee rasaasa kallachatti na qabde, ani kolfaa du'a bar. Isa Oromummaaf du'u caala isa diin Rabbiitiif du'u na gammachiisa bar. Oromummaaf du'u osoo barbaade galee qabsaa'e bar, bosona seena bar. Alfalligim. Polotikaan addunyaa kana irratti si fayyada malee qabrii keessatti si hin fayyadu. Yaa wallaala, yaa taarraa malee taboruu hin beeyne. Siyaasni addunyaa kana irratti malee sigaa anamma wanni hidhadhaa, qawwee bitaa, birrii olii guuraa, abaa deeggaraa, kaboo deeggaraa, abaa badhaadhina deeggaraa hin jenneefi, waa'ee polotikaatiin birrii miskiina irraan sassaabneefi, siyaasni addunyaa irratti malee akiratti sin fayyaduu sin jedhe. Hundi keessan share walii godha. So warri akkaawuntii kiyya report gootan. An afaan Amaaratiin hin dubbanne, afaan Oromootiin dubbadhe. Warri obboloota kiyya isinin jedhaa ture, isin wajjin waaqeffataa turre, irreechi irree kenna isinin jedhaa turre. Adii dubbanna, adii uffanna warra kalee isin wajji jedhaa turretuyyuu, afaan keessanii waaqeffadha isin wajji jedhaa turetuyyuu, har'a akkaawuntii kiyya report godha jechuudha. I am so happy. Obbolaa kiyya, dhiiga kiyya afaan Oromoo dubbaturraa osoo an xiyyeeffadhee ganda namaan tuqin, amantii namaa irratti xiyyeeffadheen tuqin, viidiyoo tokko na jalatti hin argin, haasaya keessa keessa waan an haasaya keessaa nama bakka like fi follow ittiin argatu muree baasen, akkaawuntiin kiyya 380,000, 400,000 yoo xiqqaate mallaqa yoo sitti hime, diinni hin gammada, firri hin booya. Doolaara 10,000 wajjiin gubuu kee si galee ምንም ነገር ምንም ነገር ምንም ነገር። Wallahi, I am so happy. ውሾች isinuma warri kaan illee warree kennaa leenca kenni, ekalee kennaa leenca kenni, ekalee kennaa leenca kenni, yee nakarataa oolu kadhattuu dhisin. An takka giiftii kadhee argadheen beeku. Bidaa taamoch, ውሸታሞች meeqa keessattu guddaa fi xiqqaan keessan nakarataa oola. Kanallee yoo ta'e akka dhuunfaa kiyyaatti warwaattanii na kadhattanii, yoo na kadhattanii narraa dhabdan, maa ebaluu leencan erkenni. Addunyaa kanatti giiftarri maa ebaluu leenca kennuu dhiira itti booyame jira? Halkanii guyyaa yoo itti booyame malee tujjaara Oromooti yan. Mee giiftaruma Oromoo keessaa, even giiftaruma Itoophiyaa keessaa namni maa aslii leenca kennuu dide jedhee itti booyame hin jira. Ana isin kadhatu jettu kana viidiyoon kumaatamni hin jiru, deema search godha. Namni afaan Oromoo dubbatu kaan leenca kenniniif hin jira. Gadheen uffataaf biyyaan nama madaalti jechuudha. Dassi balaachuu. Diinonni amantii Islaamaa kun akkaawuntiin kiyya follower 376,000 qabu doolaara 10,000 wajjin jechuun leenca 30 wajjin gubate, baga gammaddan. I am so happy jechuudha. Ankales gammadaadha, arras gammadaadha jechuudha. Duniyaan fixeensa ganamaati. Kana beektaa meeqa qabtu maraatee booya osoo kabraa taate follow naa godha. Wallahi, billahi, tallaahi, ka Rabbiin guddaan na argu, ani isin jedha. Ma doolaara 10,000 miti, akkaawuntii follower 400,000 qabduu miti, lubbuu kiyya kana dhuftee asii yoo sayfii narra dhaabde, maa'ee waa masjiida Rabbii dubbatte, maa waa Quraana Rabbii dubbatte jettee asii sayfii narra dhaabde, gammadaan si dura qabadha. Gammadaa. Diin Rabbii irratti du'uun carroomuudhaaf hin jira. Karaa Rabbii irratti du'uun carroomuudhaaf hin jira bara. Amma si galaara? Ni si galaara? Meeqa kamtu waggaa 10 dura dabbanattee hayyuun kee, qeesin kee, sheekin kee namni shan nama jahan laalaba. Akkaawuntii kana cufee meeqa biraatiin dhufu? Guddaa ta'e namuu 1000n na laala jira, kun ammallee 1000n na laala jira, gubi. ምን ታመጣለህ? I am doktoru asli aslicho bilaaku bilaakmaan namni kana hordofu follow ni miti. No, an nama follow hordofamuuti adda qaba. Adda kiyya namni hordofaan. Si galeera? Si gala? Kana qabaadhu. Gaafa Rabbiin ganama adda gootaa si kennu, adda leencaa si kennu, addunyaa irratti akiratti illee hordofamta. Akiratti. Yoo ka azaaba taate, warri azaabaa si hordofe dhufa karaa kee qabatee. Kana beektani? Gimaataa mochaa'uun kana hin beektanii isin? Adda gaafa qabaattu karaa keessan irra dhufaa jechuudha. Yoo ka jaannataa taate karaa keessan irra dhufanii jaannata seenanii jechuudha. Asirratti nama shaniif qofa itti haasa'u miti jechuudha. Amma si galaara akkasitti hin beeyta yaa dayyuus hin beeyta akkasitti. Mee maal abbaa keenya irraa hidhirte? Asliin hordoftoota dhabasitti fakkaate? Asliin nama wajjin haasa'u dhabasitti fakkaate? Akkaawuntii kiyya gubde. Ani ergan miidiyaa kanarra dhufe carraa miidiyaa fayyadamuu argadhe, Rabbi harka kiyya haa qomaatessu, akkaawuntii nama afaan Oromoo dubbatu miti nama Amaaratu riippoorti godhee hin beeku. Ani yoo xiqqaate Feesbuukii 1000 ol dhabeera. Yuutuubii 20 ol dhabeera. TikTok illee kunoo takka jedhee eegaleera. ምንም ነገር አታመጡ። Homallee na godhuu hin dandeenye, duraanillee homaa nan goone, ammallee homaa nan gootuun, kanallee guddiseetiniin eenyunuu qixxaayaa jechuudha. Asliin aslimu yeroo kamuu jechuudha. Sini galee ijoolleen keenya warri na jaalattan hundi keessan copy link naa godha. Nama 4,400 kana keessa yoo namni 400 diina ta'e, namni 4000. Ayinaaw warra obbolummaa diin Rabbii waliin nu jechuudha. Obboleewwan kiyya Islaamati. Hundi keessan warri amantii Islaamaa qabdan, duriyyeen Islaamas, shayni Islaamas, hundi keessan share godha. Isin ilaallatu warri biraa ምንም አታመጡ። ምን አባት ታመጣላችሁ? ምንም አታመጡ። ምንም አስረግጬ የምነግራችሁ Oromummaa walitti qabna, biyya walitti qabna, amantii walitti hin qabnu. Kana diinnis firris beekuu qaba. Gimaataamochi yegammaachuu uummata hudduun dhiqanne. Asliin warra hudduun dhiqanne jedhe malee ganda namaa tokko maqaan dhun. Konkoleen iddoo ammaa si iyyitu ta Oromoo fi iyyitu shawaa iyyitu dargama warri hudduun dhiqanne. Munaafiini isaa huddu, munaafiini kulma munaafiq hudduun dhiqatu. Kuffaarri Oromoo qofaa miti. Saba hunda keessa jira. Addunyaa hundarra jira. Ani ka jedhe warri hudduun dhiqannetu masjiida keenya gube, Quraana Rabbii gube, masjiida keenya diige jedhe. Warri hudduun dhiqanne ምን አባት ታመጣላችሁ? Maal Oromoo qofa keessa jira warri hudduun dhiqanne? Ganda tokko qofa jira? Ollaa keenya jira namni hudduun dhiqanne. Warra amma na laalu kana keessa namni waggaatti yeroo tokko hudduun dhiqanne jira. Ummanni Islaamaa guyyatti yeroo shan hudduu dhiqatamaa isin guba kun dhugaa jiru. ምን ያቃጠላችኋል? Hiyyeessi Islaamaa tokko tujjaara Yahuda caalaa siin jedhe. Kun sin gubin dhugaa jiru. Tiruu dhugaa walitti himnee wajjin deemna. Dhugaan dhugaadha. Sobni soba. Karaa sobaan darban akkalee isinitti himeera. Wallaalaa keessan narraa qabadha. Hin qabattan taanaan isin maraachaa. An nama maraacha malee ilma maraatu miti. I am durriyyee Islaamaa keessaa number one. Miidiyaa kanarra namni ofirraa na dhorguu danda'us hin jiru. Namni ofirraa na deebisuu danda'u hin jiru. Tolaan qofa yoo na sossobattan, yoo waan kennan nu kabajtan, sanii dhala asiin na murtee asiin na deebifta sin. Ummanni addunyaa kanarra jiru guutuu yoo natti garagale, haaraaf abbaan kiyya yoo natti garagalan, kophaa kiyya yoo hafe, jaartin tiyyaa fi ilmoon tiyya yoo na garagalte, ani waan qabe irraan deemu na jalaa deebita taanaan hin deebita, hin deebitu taanaan ትጠፋለህ ትጠፋለህ። እናታችሁን ልብዳት asliin ይቅርታ ምን አባት ስለሆናችሁ ነው ይቅርታ isin gaafadhan? Gimaatamoች dura hudduu keessan dhiqadhaa kottaa, san booda dhiifama isin gaafadha. Wasak Rabbii kee araarfadhu. Addiina Rabbiiti wajji obbolummaa qabu. Munaafiqa wajjin obbolummaa qabu. Amantii teenaa kabaji, amantii tiyyasii kabaja. Yaa munaafiq, yaa wasak aldiinak ምን አባት ታመጣለህ? ያው ሰው እኮ ነው ከው nalaani gubadhu, kottu share godhaafi, hunda isiitti share godha። ተረጋጋተኒ ተረጋጋተኒ ተረጋጋተኒ። ያው kuna 2000 በቃ 400,000 2,000 nu hordofa, nama haarawallee kanuma nu hordofa. As jala seenaa laala, viidiyoo takka qofa hojjedhe, viidiyoo takka qofa. I am doctor. Akkaawuntiin kiyya kun isin bari isin gaafa an geemii beellamaa taphadhe maaliif asliin argata jettanii warra akkaawuntii kiyya ka amma gubdan kana riippoortii godhee gaafsan kana banadhe. Amma waan tokko waadaa isinii galu, waadaa isinii galu, dheengadda isinitti himeera. Akkaawuntiin kiyya kiyyaa miti, sarraatanyaa kaampaanii TikTokiti. Isinii gala. Guyyurraa giiftiin an kennu kun gimmaashni isaanii gala. Guyyurraa giiftiin an argadhu kun gimmaashni isaanii gala. Kan argadhus kan an kennus. So company Chaayinaa, sarraatanyaa Chaayinaa waan ta'eef, warri faayidaa irraa argatu immoo hin gubu. Ummanni Islaamallee yoo barbaadan deemaa wajjin, gurbaan kun sababaa kenna arrafamaa jira wajjin report godha. Mee isinummaan guba. Gubaa deema. Sini galee sa'a 24 booda hin deebi'a. Screenshot ilaala. Sa'a 24 qofa. እንግሊዝኛ dubbisuun beektanii? እንግሊዝኛ ማንበብ ትችላላችሁ? ደደቦች፣ ያልተማረ ህዝብ biyyaa bahee soo barattanii ikkoo wannoo isin galcha asirratti kunoo sa'a 24 booda yoo deebi'u eeggattanii sa'a 24 booda gubdan. Shuuf. Argitee? Hin argitanii? 24 hours jedha. Yoo barreeffama dubbisuu dadhabde sa'a 24 kana laali. Si galee? Sobaan follow barbaacha haroo guddifachuuf yoo taate mootu maqaan kiyya irraa ka'uu laali. Hin beektanii miti? Laala. Kijibaan nuti girrigirrii uumuuf miti kawaa jennu. Kunoo akkaawuntii kiyya ta'uu hin beektan kun. Kunooti. 375,000 qaba kun akkaawuntii kiyya, hin beektanii miti? Hin beektanii miti? Inni kuni boruu sa'a 24 booda naa deebi'a. Sini galee? Sini galee miti? Kanaaf TikTok akka Feesbuukiin ofirraa na dhiibee miti. Akka Yuutuubiin ofirraa na dhiibee miti. Yeroon badiin kenna maali? Maaliif asliin company TikTokiin walii galuu, Yuutuubiin walii galuu dadhabee? Maaliif company Feesbuukiin walii galuu dadhabee? Kanarratti yoo walii galuuf maal gochuu qabaa? Isaaniif sarraatanyaa ta'uu qabaa. Si galee miti? Game taphachuu qabaa, leenca argachuu qabaa, leenca kennuu qabaa, bu'aa argachuu qabaa. Isaan booda waanyoon waa takka akka hin goone አስረግጬ የምነግራችሁት ነገ በዚህን ሰዓት ይመለሳል። እሺ፣ boru sa'a 24 boodallee kotta report godha, gamee mallisaannu. Dhiifamni isin gaafadhu tokko hin jiru. Wallaahi dhiifamni isin gaafadhu tokko hin jiru. Akiratti miti, addunyatti xilaata masjiida, xilaata Qur'aana Rabbii ardhaa addunyaa miti. Maa obboleessa kiyya turuu taane, maa haadha tiyya tana dhalte hin taane, wallaahi billaahi tallaahi ganda abbaa fedhee maan taane dhiifama isin hin gaafadhu. Zaalima wajjin dhiifamni hin jiru. Dhiifama na gaafattuu dhiifama isin godhu. Asliin dhiifama na gaafatuu qaba jettaa miti. Warri har'a masjiidni gubannaan baga gubate jette. Warri har'a masjiidni diigamnaan baga diigame jette. Warri har'a Qur'aanni cicciramnaan baga cicciramte jette. Har'aa addunyaa miti, boruu akiraa dhiifama si gaafachuu miti. Yoo ati dhiifama naa goote afur naa illaa isin hin jedhu. Kana beeki. Dandeettu koottuu humnaan irraa kafaladhu. Ana wajjin araaraman qabdu. Addunyaa fi akiraa Rabbi walitti nu araarsin. An diina diinii Islaamaa, kuffaara amantii Islaamatti qoostu wajjin araaramni tokko hin jiru jechuudha. Durriyyummaan kiyya waan bira, amantii tiyya jabeeffachuu dhabuun laaffisuun waan biraati. Garuu diina amantii kiyyaa wajjin araaramni tokko hin jiru. Dhiifamni as gaafadhu illee hin jiru. Ati diina kiyya dhaabbataadha. Namni masjiidni Rabbi diigamuun si gammachiisu, namni Qur'aanni Rabbi diigamuun si gammachiisu, wanni dhiifamni anaafatti wal gaafannu tokko hin jiru. Guddas ta'e, xiqqas ta'e, ganda feete ta'e, yoo feete biyya guutuu ta'e, yoo feete Oromiyaa guutuu ta'e siin jechuudha. Ganda feete irraa ta'e, I don't care. Maaliif ummaa tiyya tana dhalte hin taane, masjiidni Rabbi diigamuun isii gammachiisa taanaan ati na isiin na wajjin dhiifama qabdu. Amma si galeera? Are you understand? Sagaxeewochi akkasitti abdii kutatta, suuraa kiyya ol garagalchi gaggaragalchi kakadhe sitti hima. Dhiifamni an nama masjiidni Rabbii diigamuun isa gammachiisee baga diigame jedhaa asliin dhiifama nu haa gaafatu jedhu, wallaahi billaahi anillee siin dhiisu, Rabbillee siin dhiisu, anaaf si jidduu araadaram tokko hin jiru. Amma si galeera? Si galeera? Akkasitti beeki, karaa kiyyarraa gori, nan hordofin, gimaataam sin hordofu. Najisa hudduun dhiqan nan hordofu, nan hordofin. ምንም narraa wanni narraa qiratu tokko hin jiru. Wanti narraa jedhamu tokko hin jiru. Nama amantii tiyyan naan kabajne hordofee wanni narraa naa dabalu tokko hin jiru. Nan hordofin atis. Kana jechuun amantii kee jibbuu miti, nan hordofin. Wanni narraa argatu tokko hin jiru. Bakki itti wal geenyu hin jiru. Si galaa raama? Si galee? Warri biraati gabbarachuu danda'a. Ani bar faayidaaf osoo taate, bar faayidaaf osoo taate, namni mootummaa caalaa si fayyadu hin jiru. Yaa jasbaa, asirraa taaptaabii fi ilillii nama quuxisitu. Faayidaaf osoo taate, namni Abiyyiin deeggaru caalaa wani nama fayyadu hin jiru bara kana keessa. Nama kabajaan affeeramee biyya galuu didiyaan. Paarlaamaa taa'ee silaa har'a du'a keessanitti, du'a obboloota keessanitti nama qoosuu danda'u. Si galee? Si galaara? Waliif kabajna, keessan isiniif kabaja, kiyyanaaf kabajan, haala wasaala wajji deemna. Warra amma funfun jedhu kana dhiifamni tokko hin jiru. Dhiifamni ati na gaafachiisuu dandeettu tokko hin jiru. Maal abbaa keessirraa tuqnaan? Maal abbaa keessirraa balleessinaan? Eessatti si beeka? Eessatti na beekta? Amma taragaaggaatanii? Taragaaggaatan moo taragaaggaan? Copy link naa godhaa isin warri kuwwan. Obboloonni Islaamaa qulqulluun ilma gandaa miti asliin. Asliin ilma gandaa miti. Aslii du'aayii goraa fi asliin qeerroo jaallataati. የምን qeerroo Oromoo ነው የምን ምናምን ነው። Nuti qeerroo Islaamati. Shabaaba Islaamati. ውደድ፣ ይሄንን የወደድክ ዋጠው፣ በቃ ሂድ ወደዛ፣ dhiisi fura dhiisi. Wal sossobiina, wal sossobaati kullu iji mushkilaat no waan takka maal goonaa wal sossobna, maal goona, maal goona, kijibni maal godha? Baay'ee wal kijibname nu miti, obboleewwan kennayyuu, abboonni kennayyuu baay'ee wal kijibaa turani bar. Sababaa Oromummaa kana bakka tokkotti illee dhumanii bar. Maafi faayidaa, maafi faayidaa? Karaan sobaan darban gala nama dhiba. Ani qeerroo miti, shabaaba Islaamati. Na jaaladhu, Islaamummaa kiyya naa kabaji, na wajjin deemi. Qeerrummaa kee sii kabaja. Over the game sii ta'eeraam, akkatti sii ta'e, kanaan sii ta'e, akkasitti na bartanii na wajjin deemuu dandeettu. Islaamummaa kiyya naa kabaji. Ani shabaaba Islaamati. Yoo Islaamummaa kiyya naa kabaje, amantii feete hordofi, waliin kabajnee wajji deemna. Isa qeerroo Oromoo, tokkummaa Oromootu bada ምናምን jettu hudduu harree seeni hiji ምን አባት ታመጣለህ? Tokkumte wanni ati fidde maaltu jira? ውሾች ምን ታመጣለህ? Maqaa Oromoo kana maqaa Oromoo kana bineensi nyaata ምን አገባኝ? ውሾች akkaawwantii report godha, report godha, si gale, report godha. Muwe maal godha? Tokkummaan keenya jaannata nu galchuu bara. Tokkummaan jaannata nu galchuu bara. Tokkummaan nu bilisoomsuu dadhabee bara. Tokkummaa, tokkummaa, tokkummaa Oromootu bada, deemaa bishaan ofii facaafadhaa jennee ofitti facaafannee bar, bilisoomuu dadhabne bar. ምን አረጋ? Addunyaa gubbatti bilisoomnee gammannee jiraataa jirru maal goona? Rabbii keenya wal dhabnee akiratti illee ibidda seenna. An kana dhibu kana bara silaa tokkoomnee ila jara keenya amni keessattuu warroonni polotikaa wallaalaa afaan Oromoo dubbatu kana narraa dhugga. Kanaa miti jennaan shilingii sumuni isin olii gadi deemtanii uummata irraa guurtantu isinitti hafa jechuudha. Wallaahi an afaan isin cufa, afaan isin cufa. Abbaan fedhe paartii fedhetti riskii qabuu danda'a. Miskiina isin maqaa tokkummaatiin, maqaa qabsootiin mallaqa saamtan kana uf barsiisan baqaan baalagee nañ isinitti maara. Keessattuu warroonni hooggantoonni ምናምን ፖለቲከኛን kunniin wallaalaa narraa qaba. Warri maqaa Oromootiin Oromoo qabsootan. An riskii keessan cufuu danda'a. Riskii keessan cufuu danda'a. Miskiina uf barsiisa. Miskiina. Miskiin ati maqaa Oromootiin irraa guurtu takka arri akiraadha, boru duniyaadha. Polotikaa ofirraa dhiisi. Masjida Rabbiitti sadaqadhuu yoo jedheen, dhugaa keetti aslii kenna. Silaa bilisummaan jirru, du'aa jirra, hidhamaa jirra, dhiisi ofirraa, addunyaa irratti bilisummaa dhabdee akiratti jaannata dhabini yoo jetteen, dhugaa keetti jettee $50 deeffatti. Agamde moon agamneti. Polotikanyaan, hoogganaan, itti gaafatama agamde moon agamne. Hin agamdu? Hin agamdanii? Ilmi baay'ee ittiin uummanni keenya naqa'uu qabu as keessa jira. Maqaa isin tokkummaa jettan kanaaf cal'isaa jira. Oromoof yaadee osoo hin taane isiniif yaadee cal'isaa jira. Wallaahi, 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 kakadhee isinitti hima. Oromoo bilisoomaaf osoo hin taane isiniif yaadee cal'isaa jira. Nama namaaf yaadu asliin. Waanyoo namaan qabu asliin. Miidiyaa Oromootti waggaa ga'ee yoo jettan, miskiina meeqatu waan qabu gadi hiikkata. So, an akeekkachiisa waan isinitti himamu. Ganda nama tokkootirraa jibbaan qabu. Amantii nama tokkoo jibbaa irraa hin qabu. Viidiyoo gizee namni haasa'u compare godhee madaalee akka nama yaadaa tokkotti haasa'u keessa gimmaashi tokko fidee warri post godhe na ilaallatu. Na dhaggeeffatu barbaaddan taanan direct yeroo allaa'ee bira jiru na dhaggeeffadha. Ani immoo viidiyoo hin hojjedhu. Because hin beekaan. Akka yeroo awwaa haasa'u gubattaniitiin maallaqa kafaltanii report gootan hin beeka. Marrajaa yellamu. Waan xixiqqoo isin argattanii itti isin report gootanii san immootu hin deebifna. Ani nama waggaa 27 biyya keessanitti baratee, ummanni kun ummata wallaaladhaa dhiisaa jennaan, kun borsaa idame hin jennaan abbaa taamaxallachu. Hagana hunda keessan isin caala asliin. Warra na jibbu agara isin caala. Kunoo tomorrow sa'a 24 sii deebifna, sorry. Ilma keenya ka waggaa 27 nu biratti barate jette Chaayinonni. Silaa Oromoo dhufu dandeettee kaampaanii wayiin qabdu maal gootanii galata dhaabdan? Ani miidiyaa TikTokii kana yoo barbaaddan akka namni afaan Oromoo dubbatu hin fayyadamne godhuu danda'a. Because I am China. Oromummaa keessan fudhaa deema. Fudhaan irra አልፈልግም. Ani Muslima Chaayinati. ሂድ ሂዱ ሂዱ። ምን ታመጣላችሁ? እሺ ቻይናdhaan TikTokiin kenna. Report godhaa oolte, report godhaa bulte, mun abbaa taamaxaalle. Isintu waan itti fayyadamu dhabee kadhaa ganda keenya dhufe malee asli ganda keessan dhufe hattoota. Uf danda'aatiniin aappii yookiin Oromoo TikTok jedhaa jedhu baradha, achi as nu arrabsa, achi as report godha. እሺ akkatti yoo isinii ta'a akkanatti karaan kunoo isin baasaa. Maali ummanni wasakni kun jira baran? Of hin dandeettu, mana namaa dhuftee abbaa manaa ta'uu barbaaddi. Amala naafxanyarraa bartan kana dhiisaa. ራሳችሁን ሁኑት። Uftayi ila asliin uftayaadha yeroo kamuu. Ani amala kiyya keessa wanni na boonsu suma dhugaa Rabbi, wanni uf ajaa'ibu namni na ergee hin dubbadhu. Waan sammuun kiyya itti amante yoo godhe qiyaamaa tanatu bu'a malee anan mala dhiifama namni hangaa godhu tokko hin jiru. Warri an wal dhabeen warra Rabbiin wal dhabe. Warra Rabbiin wal dhabe mootu Rabbi yoo fedhe gafuur rahiim hin dhiisaf, yoo fedhe hin dhiisuuf irraa kafalata. Mee maal dhiifama gaafadha? Eenyu abbaa kee dhiifama si gaafadha? Warri an wal dhabeen warra Rabbiin wal dhabe malee ganda tokko miti, Harargee miti, Arsii miti, Shawaa miti, Baalee miti, Wallaggaa miti, Walloo miti, Gujii miti, Amaaraa miti, Guraagee miti, Tigree miti, never ever. Namni an wal dhabe nama Rabbii wal dhabe, nama mana Rabbii diigee. Kuna warri waan biraatu waraabdan bakka kana waraaba. Gandi an wal dhabeen tokko hin jiru, namni an wal dhabeen tokko hin jiru, namni an wal dhabeen na xiraata nama mana Rabbii diige. Ganda tokko wal hin dhabne. Nama tokko wal hin dhabne. Na diina Rabbiitiin namni xiraata ta'e anaan xiraata. Namni masjiida Rabbii diigu har'allee borullee Rabbi isa haa diigu. Nama Quraana Rabbii gubu har'aa borullee Rabbi isa haa gubu. Warra akkasiisan immoo dhiifamni an gaafadhullee jiru, yoo inni na arrabse immoo, yoo inni dhiifama na gaafate immoo anillee isaan dhiisu, Rabbillee isaa hin dhiisin. አለቀ፣ አከተመ፣ አከተመ። Xilaanni Rabbi xilaata Rabbiiti. Maal abbaa kee waan taateef dhiifama si gaafadha. Yoo danda'e si balleessa, dandeettu na balleessi. Dhiifamni wayitu hin jiru. Mana Rabbii diidee dhiifamni atleet si godhu tokko hin jiru, dhiifamni atleet si gaafatu tokko hin jiru. Never ever. Amma isin ta'eera akkatti hin ta'e ta'e moontaane isin ta'eera. Xilaatochi walii gallee, warri anaan xilaata taatan, warri atleet dhiifama nu haa gaafatu jettan, walii gallee akkanatti dhiifamni an isin gaafadhu tokko hin jiru. Anis dhiifama siin godhu, Rabbillee dhiifama siin godhin. Kana bututtuun hundi gayyaate ruuza mana madaamii qofte asli shawaa arrabsee dhiifama na gaafatuu qaba. Asli tuulama maal godhaa arrabsa? Shawaan maal na godhee arrabsa? Tuulamni maal na godhee arrabsa? Warri masjida diige tuulama, warri Quraana cire tuulama. No, bututtuu kaadiree aangorra jirtu, aangoon ergisa boruu irraa kufa. Maaliif waan hin jiretti uf moggaaftan? Maaliif uf mamaxxansitan jedhaman? Please, ijoolleen keenya kashama taragaagga'a. An jibbaa ganda kamiituu hin qabu. Kolkolee hulla yoo si jibbellee adii sitti hima, sodaa nama tokko hin qabu. Buddeenni Finfinnee keessaa narraa ciru tokko hin jiru. Akka Finfinneetti yoo mucuqsi garuu yoo barbaade dhukka sirraa kaasa, minima attaamu, garuu maal na goote jedheeti wanni irratti wal gale tokko hin jiru. Sii galeera. Maa dubbi makaraa deemu ani keessattuu kolkolee mana madaamni tan na ajaa'ibdi bara. Gaafa isin afaan Arabaa wallaaltanii baanga Suudaanii gubbaa dhaabateetiin meeshaa meetira 1000 dheeratu sitti gadhiibu bar, namni dura dursee sagalee sii ta'e ana dhalataa Shawaa ta'e sitti fakkaata yeroo sana. Obboleettii tiyyaa afaan Arabaan beektuu Suudaanii gubbaa dhaabateetiin itti dhiibaa jira jedhee mucayyoo Beerut kana jirtu. Wayi hin yaadatanii ግማታሞች። The first one yaadatanii waggaa 5 har'aa ummata bakka ga'e hundatti haayilaandii fi kiyaara ofitti dhaqaa. Amma kun kiyaarri sababaa dhalaa keessanii rakasheera wasakochi sababaa waan hin taane nama haasofsiisna ግማታሞች። ምን አይነት እርቤ ነው? ምን ይላል yeroo tokko tokko? Qoy, dhiifama naa godhaati. Nadhoo Shawaa kun dhiiran qabdanii, dhiironni Shawaan jirtanii namarraa dhoggitanii gara baqa afaan ayyaa gabbayee alagabu. Amma ijoolleen dhalaa argee takkuma sararsa dhiirri argee qalaa tokko gabbayee dhiisi jennaan si dhiisa. Ijoolleen maan dheerata Arsii tun dhiisi jennaan si dhiifti. Tajimmaa akkas maal nadhoon Shawaa shaarmuunni kunniin eega ganda kana jettan maal dhiirri keessan hin jiru? Namarraa dhoggitanii Shawaa keessa dhiirri hin jiru, qoy hin dhume. Dhogganurraa fuudhuloota keessan a'uudhu billaahi minal nadhoo kanneen wasaka. Isa gaarii miti. Isin jala saalfata obbolowwan keessan ka dhiiraa, abbaan manaa keessan baqbaqqawwan afaan hin banina. Gaarii miti wasakochi. Oromoon aadaa qaba, safuu qaba, obboleessa ofii kabaja, abbaa ofii kabaja. Amma beerri Shawaa gayyaatee qamisii horattee kan namni lama laalu duwwaa ofii faatetti afaan banti. Maali ati? Hin saalfattu? Namni amantii qabu amantii namaatitti yoo yaa qoosa wasakna aldiinik. Ati tapha kaleessa afaan Oromootiin hin zammaru jettee tiriin Amaara naa'u jettee iyyaa turte miti? Wusha. Mazmuurii afaan Oromootiin hin barbaadu gizee ati jettu, nuti obboleewwan kee Islaamaa bar afaan keetiin si wayyaa jennee adii uffanna, adii dubbanna siin jedhaa turre. Bis bis. Amantii maal qabda? Ruuzii mana madaamii quufte. Erga biyya Arabaa dhaqxe takka basma'aam jettee nyaattee beektaa? Wasakna aldiinik. Wusha. Ka irra nyaattee ka nyaattu ka Islaama, ka dhugdu ka Islaama, ka damoota kafaluuf Islaama, ka itti gammaddu masjiida Islaama. Wasaka. Harre. Ani wallaahi sheemin na qaba. Osoo biyya Yahudaa dhaqee foon kiristaanaa nyaadhee damoota kiristaanii naa bane naa baasee haga fedhe amantii isaanii kan jibbaa qabaadhe, amantii jibbuun qabu waan fedhe yoo ta'e. Itti qaanfadha. Bakka irraa nyaatu irratti ka udaanu saree saree gadiiti. Wasakna aldiinik gimaataan. Isa dhugaa Rabbiiti. Aslii jibbuu dandeetta. Rakkoo miti. Jibbuu dandeetta. Rakkoo miti. Garuu gandi ati irraa nyaattu irraa dhugdu sii miti, waan ati dhalayde maatiin kee nyaatu kun hundi isaa warra amantiin isaa Islaamati. Gimaataami. Sirriimi. An jibbaa ganda kamiituu hin qabu. Jibbaa amantii kamiituu hin qabu. Isiniif kabaja amantii keessan. Amantii kiyyan jaaladha, keessan isinii kabaja. Isinii galee waan hin taane hin haasa'inaa. Akka waan namni isin malee arraba hin beekne hin godhatinaa. Arraba yoo taate akka muxxee teessan irraa saqqin luqqa'utti isin arrabsaa. Millaacii malee akka isin irraa haadamtu isin jedha. Akka yeroo ati gubbaa kanaan farshoo dhuudu jalaan si keessaa yaa'utti osoo hin sakkara. Kaampaaniin kenna arraba hin eeyyamu. Alfallakkutum inji. Maassi guba kun. Hadiisni aslii arraba hin eeyyamu. Isinii taaggasaara, isinii obsaara, yoo isin diddan isin balleessa, manatti ol isin rara. Kophaa kiyya hin dandeettan, waan hin dandeenye hin dhiibinaa. Ani isa suuraa itti kaattee cacaffartee manaaman isa kana Amaara caffarrii fi ayzosh maarreen kun Amaara foomaa goone, Amaaraው ተራራው የማንቀሰቅሰው warri jedhuyyuu homaan goone. Si galee Amaarayyuu homaan goone shillalaan isaa waan akkasii. Nuti shillalaa fi caffaratti hin amannu. Homaan goone baradhaa.